بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muddaa gartee gaa zamana diraasii tiyyaa seenaa irraan isinii haasawaa, gabaabsee kaniin hin guddifne. Ani Mukhtaar Abdallaa Muhammad jedhaniiniin dhaladhee, bilaada Sharqiyyaa, biyyoo Karaabaa jedhan, magaalaa biyyootti dhaladhee, amata 1389tti, akka miilaadiitti 1960tti. Eegasii abbaan kiyya gara biyyaa deebi'ee, biyya Hommoona jedhamtu. Abbaa kiyya irratti Qur'aana hoggaan ijoollummaaniin jammaree irratti nin qaree haga juzii 5ti. Eegasii immoo gartee san booda amat 7 sunii ka'eetiin bakka biraa dhaqee, sheeka tokkorratti darasaa isaati isarratti qara'ee. Namni sun Sheekh Aliyyi Umar jedhaniini. Isaa juzii 10 irra qara'eetiin eegasii deeme, Sheekh Aliyyii Gadaa jedhanichi irratti hin qara'ee. Ammallee san biraa deemeetiin Sheekh Ibraahim Abdoo jedhanii, ammoo darasaa abbaa kiyyaatii, isarratti hin qara'ee. Achirraa deemeetiin Qur'aanni eessuma kiyya tokko yaa Sheekh Ahmad Liqii jedhanii, tajwiida kana beekaa, "Qur'aanni ati qaraatu kun tokkolleen hin tolle, Qur'aana bareeffadhu" naan jeechiin ari'e. Eegasii Sheekh Aliyyii Ahmad biran dhaqee, achirraa isin taana jedhaniitiin deemee Sheekh Ahmad Hoomachoo biran dhaqee, Sheekh Ahmad Hoomachoo darasaa Sheekh Mikaa'ilii, isa birattiin Qur'aana tajwiidaa kana tolfadhe. Akkasittiin eegas booda achirraa deemeetiin, odoon achi jiruu qaariyaa ganda tokko galee, Sheekh Hussein Awwaaree jedhanii, Rabbi rahmata haa godhuuf jara hundaafuu, isarratti qara'ee Qur'aana fixeerra deebi'e. Eegasii Sheekh Abdallaahi jedhaniitiin isarratti qara'ee. Sheekan kun hundinuu lafzii Qur'aanaatiin irratti qara'e malee tajwiidallee waliin na qaraayisan, taxbiiqa godhanii tartiilaa wajjiin. Rabbi isaanii haa araaramu. Eegasii immoo gartee Rabbiin jannata isaan haa naqu. Eegas booda ka'eetiin qurraa'a torban qara'ee, Sheekh Muhammad Manguddoo kaja'an irratti. Naahiyaa Qur'aanaatiin isiniin dubbadhaa, biyya Makkaa keessatti waan Qur'aanaatiin jalaa fixe jechuu fi walit dhaabe. Darasaa Sheekh Alii Guraneeti inni. Eegasii Sheekh Ahmad Haafizaa irratti hin qura'ee hanga qurra'a sadihii. Darasaa Haaji Alii Guranee ni beektanii, Makkatti Jidda teenye. Eegasii Sheekh Alii Hudeyfii irratti hin qara'ee Madiinatti. Eegasii Sheekh Aaxil Masrii irratti hin qara'ee, Aaxir al-Masrii jedhanii, warra Misraati. Qur'aana immoo gartee qurraa asharaaniin qara'ee, arba'ata ashirilleeniin qara'ee, madrasaa ahliyyaa leeyliyyaa Madiinaattiin qara'ee, Madiinattiin fixee jechuudha. Waan Qur'aanaa akkasittiin qara'ee. Zamana san keessatti Qur'aanni loosee kanatu jira. Hoggaa Qur'aana qaraane, Qur'aana kana maal jedhanii, "Looseen biyyan balleessinaa, Qur'aana adari'e" nuun jedhanii. Hoggaa kanarraa qaraane, "Mee qara'aa" jedhanii, hoggaa qaraan hin taane, "Itti deebi," hin taane, "Itti deebi," odoo akkas jedhanii bakka san geenye. Naahiyaa immoo gartee fiqiiti, alhamdulillaahi. Eegasii deemeetiin Sheekh Abdulkariim Roobaa ka jedhan irratti qara'ee biyya Ibsaatti. Muktasara Sagiir illee achittiin qara'e fiqiirra. Safiinaallee niin qara'ee, Abaa Fadlillee isarratti hin qara'ee, Muqaddamat Alhadlimiyyaa kan jedhaniin. Eegas booda Abii Shujaa illee niin qara'ee, Umdata Saalik illee isarratti hin qara'ee. Odoon hin fixini sheeyni keenya sun aakhirame, Sheekh Abdulkariim Roobaa ka jedhan. Eegas ichirraa deemnee gara Sheekh Umar Siree Luynaa, Sheekh Umar Muusaa jedhanii, isaan irratti niin qara'ee, Zubadi niin qara'ee, Qaasimii niin qara'ee, Minhaajillee niin qara'ee, Tullaabillee niin qara'ee, kutuba Ashaa'iraallee, Toohida Ash'ariyyaatii fi kama Aturiidiyyaadha, isaan irratti hin qara'ee, Dirdiiriifaa jedhanii, Majmu'ata Toohid jedhanii, Sanusii jedhanii, Ummal Baraahin jedhanii, Jooharaa jedhanii, Tuhfatal Muriid jedhanii, waan Sharii Abda'uu kana hunda, Nuurul Zalaam jedhanii, kana hunda Siree Luynnaatittiin qara'ee. Eegasii immoo gartee tafsiira nin qara'ee Haaji Yuusuf Kotoraa irratti, biyya Kotoraati irratti. Eegasii achi hin deemee Sheekh Umar Bushraa biran dhaqee, isaan biratti minhaajii sirran deebi'ee, xullaatii sirran deebi'ee. Maal jee sheeyni? Aboo, akkasii miti, isin warri biyya teenyaa kun Qur'aanaan haffasdanii, mee Qur'aana kana haffaz jeen. Qur'aanatti na naqee, Qur'aana juzii 3 nan haffazee. Hoggaan achirraa haffazee jiru, sheeka tokkotu jira. Yaa boo, namni Qur'aana haffaze Qur'aana malee waan biraan hin dhaqqabu. Ati ilmii tana bakkaan ga'uu si yoyya, Qur'aanatti deebita, ilmii tana bakkaan ga'inaan jee. Achirraa deemeetiin bakka biraa dhaqe. Eegasii isaan biraa deemeetiin isaan biratti maaliin qara'e? Qur'aana juzii hanga 3 haffazeetiin eegasii Hidaayaa qara'e, Hidaayat al-Mustafiin tan jedhan, Hidaayat al-Sibyaan illee qara'e, Hidaayat al-Rahmaan illee qara'e, Wanihat al-Qawli al-Mufiid illee qara'e. Eega san booda kutuba tajwida xixiqqaa illee qara'e birbirtitti. Eegas hoggaa isheen sun akkas naan jiru, duuba akkamin ta'a? Aboo, amma ati wayyooyte, gara nahwii deemi, nahwii baradhuu naan jee. Nahwii malatti waa takka illee namaan sirraawani. Hidaayaa kana ka qaraate keessatti waan nahwii fidaa dandeessa hin danda'u. Eegasuu deem, nahwii baradhu naan jee. Mashaayikhi, sheekkan kiyya gama naahiyaa nahwiitiin Sheekh Muusal Bayaan jedhanii, isarratti icraabaniin qara'ee, aajarruumniin qara'ee. Eegasii immoo sheeka tokko jira, Sheekh Ibraahim Hixibiroo jedhanii, isarratti qawaacida qawaacidaan qara'e, qawaacida al-musammaa bil qaxroo, qaxroo jedhaniiti jirti biyya teenyatti. Eega sanii Sheekh Abdurrahmaan Kabiir Dibbee irratti qara'e biyya Awwaare'etitti. Sheekh Abdurrahmaan Awwaare'e jedhanii beekamaadha. Aajurruum isarratti hin qara'e, mutammimaa, mulhatal icraab, kashfan niqaab, akkasumatti eegasii Alfiyyaa ibnu Maalik ibnu Aqiil, Fawaaqidul Janiyyaa, Kaafiyaa, nahwi keessa kun hundinuu. Akkasumatti balaagaa illee qara'ee, Tuufatal Ikhwaan jedhanii, Fannal Bayaani, Samarqandiyyaa jedhanii, Haashiyaa Samarqandiyyaa jedhanii. Akkasumatti ammallee majmuuca sarfi illee qara'ee, waan fannii sarfi, Laamiyyatal Afcaal illee, wagayrihaa min kutubi sarfi, kitaaba sarfiirra Joohar al-Maknuun illee niin qara'ee, ta balaagaadha. Makluuf illee niin qara'ee, sharii isiitii, taqriira boolaaqii kajaan illee niin qara'ee. Eegasii Sheek Kamaal irratti illee niin qara'e, sheeka bira. Ganama Sheek Kamaal irraa qaraanee guyyaa sheeka bira oolla. Sheek Kamaal Anniyyaa jedhanii, darasaa Sheek Abdurrahmaan Awwaare'eeti. Sheek Muhammad Sheek Abdurrahmaan irra illee ni qaraanee, nuuf muxaala kabiira keenya Sheek Abdurrahmaan qaraaru, Sheek Muhammad Sheek Abdurrahmaan qaraaru, ka amma wal eegii qubatanii qaraayisan san. Eegasii beelti jabduun takka ni dhuftee, Awwaaree irraa akka taanu dhabnee kaanee Caffeetti. Isheen kun qubate, Sheek Muhammad kun qubatee Caffee amata 1 bira teenye. Eegasii mijjaa dhabnee achirraa kaanee gara Machaaraa yaanee, Jilboo jedhanii, Sheek Muhammad Alhaadii al-Macruufi bi Haadii Ashara, Haadii Ashara jedhanii kayaaman. Isarratti immoo gartee Alfiyyaa ibnu Maalik nin qara'ee, Ibnu Aqil nin qara'ee, Mujiba Nadaa nan qara'ee, Yaasiiniin qara'ee, Balaagaas nan qara'ee, Aruudaas nan qara'ee, sarfillee, manxiqallee, fannii khaxxiitii fi tarasmiillee. Eegasii sheeyni keenya sunni dhibame, Sheekh Muhammad Alhaadiin, ka'aniiti biyya sanirraa biyya Gooroo gadii deeman. Biyya san dhaqanii hawaalee zamana dheeraa dhibamanii, ati gaa majlisa kiyya kana qullaan godhini taa'ii qaraayisi jedhan. Nahwii fi sarfii fi balaagaa, aruuda, manxiqa waaniin si qaraayisee, jilboo tana qaraayisi jedhaniitiin, akkasitti amashan bakka sheekaa bu'ee qaraayisee. Eegasii isii lugaa Arabaa kana keessatti nama jaban tahee akkaanii niin hamilee hayyee gaagattaa'u qaraayisuu niin danda'a jeetiin hamilee hoggaasan. Eega sheekni deebi'e immoo Mughna Labiib illee sheeka irratti hin qara'ee, isaniin fixee. Eegasii achii hin ka'ee, tasriih illee muraaja'aa godhee, ushmuun illee muraaja'aa godhee, kudarii illee muraaja'aa godhee, sabbaan mallawii illee kamantiqaa, wagayrihaa min kutubi nahwi wasarfi wal balaagati wal mantiq, kan hundarra deddeebi'eetiin bilcheessee taa'uu hamilee hogguma kana. Aboo hadiisatu dhufe, hadiisa kana namni hin baratin nama meeshaa bitatee ooyruutti dhabe maan dhaqqabnee nuun jee sheeynummaan keenya, Rabbi rahmata haa godhuufi. Eegasii kaaneeti Mufti Haaji Usmaan bira nan dhaqe, ka Galamsooti. Isarratti khaxxii nan qara'ee, rasmii nan qara'ee, manxiqarraa sharashummaa nan qara'ee, shummaa manxiqaa sanii sharii isiiti wajjiin. Rabbi isaanii haa araaramuu, teessoo isaanii jannata Rabbi haa godhu. Eegasii achiin deemee Sheekh Jamaal Haaji Yusuf biran dhaqee Kotoratti, achittiin isarratti arba'iina qara'ee, buluuqallee nin qara'ee, riyaadallee nin qara'ee, beekuunillee nin qara'ee. Eegasii naa mijatuu dhabeetiin achirraa ka'ee sheekni hoggaasan qubate, Shee Aadam Caffee, Shee Aadam Daadhiiti, Rabbi rahmata haa godhuufi. Isaan biran dhaqee isaan biratti arba'iina nan qara'ee. Eegasii nan fixee. Nuti nama meeqaa? Nama 80 warra nahwiiti hundinuu. Eegasii buluuqa kana jammarra jennee, buluuqa silaa jammarru kana nusni isaa dhumee kitaabul bu'ii kan jedhamutti sharrakaa nu jee isheen. Aboo sheeka, nuti nama mubtadi'iti. Amma gartee lafaa kaanee jammarre, hayyee warra bare kana wajjin nun taatu jennee dinne, nu saddeettammanuu. Eegasii torbaan tokko ni teenye, jammaruu dinneeti sheeni nu yaamee hiraata godhanii hojjaa nuu dhabanii warri isaanii, Rabbi rahmata haa godhuufi. Gatteenye katabbii beeytu je'ee, aboo gaafa disittiin idin erga, eega diddanii takkaa Shee Huseen bira dhaqaa, takkaa sheekha kiyya Shee Abdallahi bira dhaqaa jedhe. Marhaba jennee katabne. Asirraa Koraa yaabbadhaa, Koraa dhaqa, Koraarraa Dirree Dhawaa bu'a, Dirree Dhawaarraa Adaree yaabbadha, Adareerraa eegasii gad deemaa, maal jettanii, biyya Fadis ja'a. Biyya Fadis ja'a hoggaa san karaan asiin baha jedhanii isin garsiisanii dhaqa. Shee Huseen bira bobbaasaa dhaqa. Takkaahuu Shee Abdallaa bira bareeda dhaqaa je'ee waraqaa nuu katabanii nu erganii. Kitaabni kiyya tokkolleen Abaa Daawud achittin dhiisee, ganda Aliyoo Bulee kan je'anii achii naa fidaa je'anii. Marhabaa jenneet akkasitti achii yaane. Hoggaa biyya san dhaynu nuti nama 80 hundi isaaniitu. Biyya san haroo jira, bishaan yaa'aan jiru, haroo tana diimtuu tana qeefara hoggaa buulootti nayneeti imaamaa tolfannee, huccuu adaadii tanaan hoggaa wadda'anne huccuu qeefara garagalte. Hoggaa isin garagalte jarri bismillaahi hoggaa jedhan, nu nam lama malee kulliin isaanii ganama kulliin karaa bu'an. Aboo nuti gaa ilmiif deemna, hin deemnu jennee hafnee. Naafi Sheekh Abdussamad, obboleessa Sheekh Ahmad Muhammadar ana, nu lamaantu hafee. Akkasi Sheekh Hussein birani teenyee zamana dheeraa achi turre, arba'iin jammarree, eegasii buluuqatti dabarree, buluuqallee fin'ee, akkasumatti eegas booda tajriidii, riyaada kana hunda fin'ee. Eegasan booda duuba immoo Sheekh Hussein Haaji Zubeyrii kanarraa bobbaasaa san teenye kitaaba caqasuudhaan irra deddeebi'uudhaan harka galfanne gaa amma. Eegasii hoggaa harka galfanne amma Muslim jammaraa nuun jedhan sheeyni, Muslimni jammarree ni fin'ee. Eegasii Sahiha Bukhaarii jedhanii ni jammarree ni fin'ee. Eegasii Abaa Daawud jedhanii ni jammarree ni fin'ee. Isa kana immoo hundarra deebine jenneet maaddaa warra qara'u wajjin caqasuudhaan hunda isaa muraaja'aa goone Sheekh Huseen Haaji Zubeyrii bobbaasatti. Hoggaa akkasi kana fin'ee, alhamdulillaahi. Eegasii aboo maal haa taanu, eegasii tafsiira kana qaraana jenne. Shariika Sheekh Huseen tokkootu jira, Sheekh Ahmad Aruusii jedhanii, wahii tafsiira kanaan beekame, Sheekh Abdalla irraa fuudhe. Isa bira dhaynee, hoggaa isa bira dhaynu saahiba tafsiiri inni ni qaraanee, tafsiira kana ni fin'ee. Eegasii immoo gartee as deebine gara Sheekh Huseenitti. Eegasii immoo gartee teenyee kitaaba irra deddeebinee hoggaa jennu, mee sheekha kana bira dhayna jennee sheekha bira dhayne, Sheekh Abdallaa Tuqoo, Sheekh Abdallaa Umar jedhaniini. Inni kan beekame Sheekh Abdallaa Tuqooti. Maa Sheekh Abdallaa Tuqoo jedhaniin toq isiin ja'a tanaaf jedhaniini. Hoggaa isaan bira dhaynee kaanee achitti matnii duraan qaraane tan hundarra deddeebinee. Eega san booda faraa'ida qaraane isa biratti, muntaqal akhbaar illee ni qaraane, kan Naylal Awxaar irratti shariidhaa sanii, musxalaa illee ni qaraane, beeyquunii, taysiir, tadriib, tadriib arraawii, kifaayaa fi culuumi riwaayaa waddiraayaa wa culuumi alhadiith, kitaaba culuum alhadiith jedhamullee fi culuumi riwaayati waddiraayaa kan jedhu. Akkasitti ka Doktoor Subhii Saalih kan jedhan. Alfiyyaa Suyuuxiillee ni qaraane, Alfiyyaa Iraaqiis ni qaraane, Fathul Mughiith, Sharhi Aliyyaa Iraaqiillee ni qaraane, وغيرها من كتب المصطلح كنيل الأماني ولقط الدرر والنبهاني kana hundarra deddeebinee qaraanee hoggaa jenne gaa amma Nasaa'ii jammaraa jedhanii Nasaa'ii barbaannee ni dhabne. Aari'atti waan qaraanu akkam taana jenne. Aboo, kitaabuma jiru kanarra deebinaa mi'aaf jenne. Ammallee Tirmiziini barbaannee ni dhabne. She'amannuur tokko jira, darasaa sheekaatii bira dhayne, Tirmiziin erganne. Nuti nam saddeeti. Duuba tokkicha kanatti nam saddeet nun ga'u, eessaa garra jenne. Odoo akkas jennuuti harbiin Sumaale'ee dhufte. Hoggaa dhuftee nama addaan baaftee, majlisni hundi ni cufamee, madaarisni hundi ni cufame kulliinuu. Amma gaa darsi qaraana jennee hawalutti ni dadhabne. Waa takkallee hoggaa tana hunda darsii dhabne. Aboo, akkam taana? Jabuutii haa deemnu, chiin gama baana. Ni kaanee madarasaani seenni, Jabuutii buuneeti. Hoggaa seenni madarasa talayliyyaa للشيخ محمد الصومالي خجر رحمة الله عليه ودرسنا مواد الخمسة، مادة بريدي شن إرتي قراني، قرآن قراني، تجويد قراني، توحيد قراني، حساب قراني، جغرافيا قراني. Hoggaa isiin tana findhee amata findhee ama tokko teenye diraasaa. Duuba gaa nu fatananii, fatanaa sanitti darajaa gaarii mumtaaz argannee, isii tana shahaadaa qabanneeti gara Makkaatti qaddamnee. Hoggaa qaddamnu ni qeebalamne biyya Su'uudii sanitti. Asii eegasii baane, asii gama baane, achumatti akkasitti qeebalamne. San duratti illee iqaamaa minhaa jedhanii ta mootummaan kenne Oromoodha. Isii san arganne, isuma saniini seenne. Isii san ta qiraati gara galchan, ta amalaati isiin suni. Daar al-Hadiith Makkiyyaa seenne. Daar al-Hadiith Makkiyyaa amata 6 keessa teenyeeti finne. Eega siichiini kaanee Daar al-Hadiith Madaniyya dabarre. Ama 3 keessani teenyee ni finne isiis. Eegasii sanawiyya dabarre, ta 12 sanillee ama 3 keessani teenyee ni finne, mumtaaza darajaa gaarii baane. Eegasii marhalaa saanawiyyaatirraa hoggaa baanee finne, kaaneeti gaa kulliyya dhaqqabne, yuunivarsiitiin seennee. Amata meeqa qaraanee? Amata 4 qaraanee, kulliyaa hadiith shariif wa diraasati islaamiyya, kulliyaa hadiisaa sanii jamii'a funuunaa ni qaraane. Hadiithas, tafsiiras, musxalahaas, fanni jarhii tacdiilaatis, tarbiyaa islaamiyyaas akkasumatti. Wal qurraa al arbacata al cashar, qurraa arbacata cashara halkaniin akkuma tana dura sii dubbadhee leeliyyaa Su'uudiidhaatti qara'e. Qurraa qiraatii 14 tajwiida wajjiin, joogiraafiyaa ni qaraanee, uluma siyaa saayinsii ni qaraanee, fiqii ni qaraanee, siiraa nabiyyaa ni qaraanee, qiraatil arabiyyaa ni qaraanee, khaxxii gosa afur qaraanee, imlaa'a ni qaraanee, mahfuuzaata hunda, adaba hunda, wal balaagati wal riyaadati wal riyaadiyyaat, waan hunda, nahwii, sarfi hunda, manxiqa jii ni qaraanee. Hoggaani fi gaa alhamdulillaahi kana hunda qaraanee jennu, thaqaafaa islaamiyyaalee ni qaraanee, usul al hadiith ni qaraanee, usul al fiqh, usul al qur'aan ni qaraanee, ilma al ahyaa ni qaraanee, fiiziyaa ni qaraanee, kiimiyaa ni qaraanee, waan biraallee hedduudha qaraane, kitaaba waan biyya tanatti hin argamne. وتخرجت من كلية الحديث الشريف، كلية حديث رانين به، والدراسات الإسلامية بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة أمة 13 14 akka Awurooppaatti 1993tti. Eegasii biyyattiin deebi'ee. Hoggaan biyyat deebi'ee madaarisaan asasus seeni, madaarisa ahliyyaa Ni nazzamee hawaalee 4 sanawaatiin amata afurii eegatii na hidhanii. Duuba maal je'anii? Alqaa'ida je'anii. Wajalastu, niin taa'ee sijinii keeysa hammamiin ture? Amat tokkoo fi baatii takkaa fi bultii 25n taa'e. Sijnii san keessatti illee, mana hidhaa san keessan nama ni barsiifne. Warri saliib jedhaniin kun, Saliib al-Ahmariin kun, gartee qalama nuuf fiddee, daftara nuuf fiddee, akka gaaritti achi keessa hisaaban hin qaraayisee, tajwiidan hin qaraayisee, toohidan hin qaraayisee, siiraa nabiin hin qaraayisee achirraa kaane. Eegatii immoo gartee sijnii na baasanii, hoggaan achirraa bahee gara tadriisa biyyattiin deebi'ee. Hoggaan deebi'e hawaalee amata lamaaniin qaraayisee, eegasii na dhoorgan qaraayisuu. Maaliifii? Inna Allaha fawqal arshi jechuudhaan je'e, Rabbiin arshii gubba jira jennaan, akkamitti akkana jedha, Rabbiin bakka hunda jira jedhanii sanii jedhan. Ammallee moolinni kun aadaadha malee ibaadaa mitin jedhe. Ammallee hidhatuun hin ta'u warra gartee toohida hin qabnetti, warra aqiidaa hin qabnetti, ummiyyi, khuraafiyyi, suufiyyi, nama aqiidaa hin qabne tokko wahakamuu. Duuba firdii ni godhanii, deemaati godina jedhan. Godina dhayne, hukmiin hukumaa jedhan. Hoggaa ammaas deem caffee dhayne, hukmii hukumaa jedhan. Eegasi federaala dhaynaan hukmii hukumaa jedhan. Eegasi caffee deebi'aa jedhan. Caffani deebine, hukmiin tama duraa jedhan. Federaalatti ol deemine, hukmiin ta duraa jedhan. Majlisa ulamaa dhaqaa jedhanii dhayne. Eegasi caffee Oromiyyaa ni deebitee, federaalli ni deebine. Akkuma warri duraa nurratti hakame, jarri kun anaa fi ishee Zabuuri qarasisuu hin taanii, biyya tana keessa biyya balleessanii jedhan. Ilmaa fi abbaa adda baasanii, jaarsii jaarsa adda baasanii, hin ta'u jedhan. Yooni fi gartee gaa tadriisa dhiiftan malee, yoo toohida dhiiftan malee, toohida qulqulluu jettan kana hin taane jedhan. Eenyu namni kana jiru? Muhammad Sheekh Muhammad Aliyyii Taa'oo jedhanii, Sheekh Muhammad Abdulqaadir jedhanii, mufti jedhanii hoggaasanii. Wa Sheekh Umar Idris jedhanii immoo gartee jarri kun hundinuu muftii ka jedhaniin, jarri kun hundinuu jarri kun karaa isun ta'e jedhe. Wa Sheekh Abdulqaadir Fata'ulleen akkana jedhe. Wa Sheekh Izzaddiin Tigirelleen, والشيخ نصر الدين قنالي خجان اللين، والشيخ محمد الصافي عبد الرحمن اللين، وغيرهم من الطواغيت والخرافات. Jarri kun hundinuu firdii nurratti godhee wal mari'anne. Naa fi isheen aboo qiraatii tana Rabbiin nuu kenne, namni nuu hayyamu Rabbiin nuu hayyame, hawaan fedhan fidanii jennee gad deebinee karaa isuu jammarree. Eegasiigaa jechaatuma jechaatuma oofni. ورجعت إلى التدريس على 6 أشهر, baatii jahaniin qaraayisee. ورجعوني إلى السجن, ammallee hidhanna deebisan hawaalee 16 أيام, guyyaa 16. Eegasii na baasan hidhaarraahi, niin deebi'e qaraayisutti. Ammallee gartee gaa baatii 8 hongaan qaraayisee hidhanna deebisanii. Maal? فرق الآباء والأبناء بالتوحيد الوهابية جن, abbaa fi ilma gargar baase toohida wahaabiyyaatini. Kun biyya tana keessatti hin ta'uu jan, dhabamu malee. Niin taa'e baatii 2, eegasii na baasan hidhaarraahee. Ammas qaraasittiin deebi'e baatii 6. Eega san booda ammallee hidhanna deebisanii, ammalleen sijinii keessa baatii sadiiniin taa'e, na baasanii. Eegasii na deebisan, ammallee tadriisittiin deebi'e, da'waa ilallaahittiin deebi'e. ودرست حوالي سنتين, أما مثلا من قرايس. إيغسي ورجعوني إلى السجن حوالي 15 يوم, guyyaa 15 hidhanii. وحكموا بالخلاص ولب. Eegasii mootummaan manni gartee gaa firdi beetiidha walabaa deeminaan jee. Lakki, aanaa gubbaa qorichaatti barbaadanii achi waa balleeyse hin taatu jedhan. Kaniin asii walabaa ba'e Galamsotti asii na oofanii, aanaa gubbaa qorichaa na geessanii, hidhaaniin taa'e guyyaa 3. Eegasii na baasanii. Duuba immoo gartee gaa obboleeyyan islaamaa bahanii itti namni kun humaan qabu jedhanii, wanni inni jedhe dhuga jedhanii, qaadii ji'i, obboleeyyan keenya ka islaamaa ji'i, na baasanii aanaa gubbaa qorichaarraahi. Isaan bira torbaan tokkoniin taa'ee, eegasiiniin deebi aanaa Hamrootti nagaya tahee ta'a baasanirraa cinqiisanirraa. Obboleeyyan kiyya na ziyaaranii kakkaa sheekh Akka Sheekh Aliyyii Dawaafaan, Sheekh Aliyyii Abdallaa, akka Sheekh ammallee gartee ra'iisa keenya ka gartee dhimma Islaamaa eenyu maqaan boo? Sheekh Abbaas, Sheekh Ahmad Toofi'ii, jarri kun hundinuu na ziyaaree hidhaanan bahee nan dhufee. Akkasumatti mallee duuba gaa eegasi ni teenye zamana dheeraa qaraayisuulee nin jammaree nagayaan odoo akkasitti teenyuu Rabbiin garagalii fidee, garagalii ulamaa'a tana dura orma keenya biyya alaarraa kan ari'amee lammiin lammii gaachana jechaadha, namni dura ol ka'u nuhi jedhanii namni ulamaa'a wal ga'ee baddeessa wali qabamnee wal mariyannee tokko taanee lammii waa guurre, bakka takka hin hambifne, wali qabamnee akkasitti maallaqa guddaa guurree, garii kara mootummaa achi goree, garii godina galchinee dhaqee mana 400 jaarree, 200 Harargee Bahaa, 200 Harargee Lixaa, akkasitti ummata keenya qubsiifne. Eegasii wal quba qabaanna jennee walirra deemnee wal nazzamnee akkasitti teenye. Odoo akkas jennuu eegasii sababii saniin Rabbi majlisa shuuraa fidee, majlisa shuuraan kunis jijjiirama kana keessa Rabbiin nurra fide, wahaabiirraa nurra fidee, isii san qabannee akkasumatti obboleeyyan keenya ka dur wal quban qabne hunda wajjiin teenyee akka gaariitti jalsaa goonee, gargaarsa ummata biyyaa baheetiin, gargaarsa warra beelayeetiin, kammoo gartee gaalolli biyyaa baaseen, marraa meeqa, marraa sadii mookkana hedduu dalagaa guddaa dalaynee hanga ammaatti akkasumatti jirraa. Balaa sanillee Rabbiin akkasin nurraa fixee. Zamana qaraanu san keessatti akka zamana kanaatti ifaanis hin jiru, huccuunis hin jirtu, maallaqni hin jiru. Aboyadii shilingii 3 hin binneeti hidhannaa, gaazni bitatuu hin dandeenyu. Ejersa guyyaa Kamisaa, guyyaa Jum'aa falanneeti kanatti tara taratti falannee halkan bobeessineetti qaraanaa. Bakka qaariyaa gallurraa biyya fagoo faa deemneeti cinqii kanaa guddootu zamana san keessatti nurra dabre. Sheekkan keenya gaa akka Sheekh Abdurrahmaan Awwaaree, akka Sheekh Muhammad Alhaadii hedduu dhagaahee, isaan hundaafuu amma dabranii, Rabbi rahmata haa godhuufi, Rabbi jannata isaan haa seensisu. Duuba gaa akkasitti as geenye. Rabbiin amma furmaata nuu fide, biyya teenyallee biyya nagaa Rabbi haa godhu. Obboleeyyan keenyallee haa akkuma nuti gartee cinqii irra baranne sanitti zamana duniyaan babal'atte kanallee baratee nu bira dabre Rabbi nu haa godhu. Wal dhala boodaa kana kafiixa boo Rabbi nu haa godhu. Seenaa tiyyaa asirratti isinii dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Galatooma waan dhadhageeffattaniif. Assalaamu.